Obboleessa kiyya sirraan dhoysu Maamma Bayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi atii fi Booniyyee yoo wal bira gartan baatii 2 wajjin jiraattan. Hamzaan maal je'e naan je'e. Indee obboleessi kan kee tokko osoo akkana ta'e, osoo sadarkaa aga kana deeme, maal akka miira akkamii si dhaga'ama si? Badha Hamzaa dhiisi, waa'ee bultii namaa hin seenan. Hamzaa keenya, dhiifama ta'e narraa. Baran sanaan siin je'e bara. Hamzaa, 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 wanni hawaasni kiyyallee, Hamzaa, inni narraa dhaabbadhu. Hamzaa kiyya, dhiifamaa wajji ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waa'ee abbaa manaa kiyyaa dubbachuu dhufe wallaahi har'a jechuudha. Qoy, isin garuu maaluma barbaaddaniiti? Namni tokko yoo kufe, yoo miidhame, miidhama isaa san achumatti miidhame akka du'u barbaaddan immoo, addunyaarraa akka dhabama ta'uu barbaaddan immoo maal jechuudha? Bakka dhiisanii jireenya isaa haa jiraattatu. Wanti inni hojjetu yoo isin gammachisuu baate bira kutaa. Yoo wanti inni hojjetu immoo isin gammachiise immoo ilaalanii. Garuu immoo wanta inni hojjetu kana olii gadi ooftanii, miira keessa nama galchitanii, akka karan taanetti illee namni adeemu maaliif nama gootan? Kana caala immoo akka waan biraatti tarkaanfatu maaliif isa gootan? Ammumayyuu irraa gadi taa'an jirtan. Please, dhiisaanii bakka. Dhiisaanii haa jiraatu, jireenya mataa isaa haa jiraatu. Amanus ofiif, kafarus ofiif. Bar namni dhimma lubbuuti miti wanni kun, dhimma lubbuu isaatirraa wantummaan namni tokko isa ilaallatu tokko hin jiru. Isiniif galee? Namni immoo miira qabaa jechuudha. Namni maaliif akkana ta'a jechuu hin dandeessan. Namni miiratti dhaga'amuu qaba. Miira isaa san immoo namni tokko tokko of hin to'atu jechuudha. Isiniif galee? Kanaaf dhiisaanii bakka. Wanti inni hojjetu hundumtuu yoo waan sirrii hin taane, innummaan ofaa sirreessu yookaan immoo namni isa sirreessu jiraachuu danda'a. Garuu immoo isin immoo haala amma itti jirtan kana, haala amma isa godhaa jirtan kana, wallaahi akka lubbuu isaa dabarsu barbaaddu ta'ee, akki lubbuu isaatiin addunyaa kanarraa dhabamuu barbaaddu ta'e, I don't know, naafi galaa hin jiru. Maaliif hin dhiistan isaa? Inni obboleessa keessaa miti. Inni illee bar nama miti, namuma akka keessaniiti. Indee obboleessi kan kee tokko osoo akkana ta'e, osoo sadarkaa aga kana deeme, maal akka miira akkamii si dhaga'ama si? Kanaaf jenna, dhiisanii, yoo dandeessan dhiisanii. Haraam, wallaahi haraam, dhiisanii bakka. Waan isaallee hin dubbatina, waan isaallee ajandaan godhatina, bakka. Hin barbaaddan bitiisa. Yoo hin barbaanne waan isaa dhiisaa bakka. Yoo kan barbaaddan immoo ta'e, waan gaarii nasiyaa faa dhaamafi. Indee waan miira kana keessaa isa baasu faa yoo kan dandeessan taatan godhaafi bakka. Malee ganaa akka deemee lubbuu isaa kana irratti illee akka waan biraa yaadu maaliif si taasistan? Ara banaafachuu. Shame na wallaahi.